Abi isaanuu live irra taa'ee mana bitatti live irra taa'ee kanaafuu akkuma jammareetti taajabatu osoo kabajaa maatii qabatee walumayyuu kabajaa maatii nama qabatee intarneet kaa hidhate takka osoo maatiin kee namartu miidiyaa kanarra jiran okko zamana kanatti namni silkii fayyadamne jiru namni argine jiru namni viidiyoo nama waraabaa dhokatee waan fedhen godhu namni waan fedhe gochuu barbaade dhokatee waan fedhe dalagakko. Maqaa malaala ama lafarratti gadi qabaati fixadha maaliif ani nimne kwan takkan dubbanne ani live badadhenan giddin dhufanii naasuusisan malee anaasaarleen jiru awwalallee ni manni ana awwalallee waan profile na jijjiirachise maatii yageessa namni waate umman immoo isaa wallolte jedha namni maatii qaba namarraa bahe qaba namarraa dhalate qaba. Yaa maal beeta amma namni komantii nama jala barreessu kun miira keessa nama galcha siigalee waama namni dhufee nama jala barreessu namni aariifsa waa dubbata. Beekaa jala barreessaniiti wayitenni waa dubbatu waraaban malee hammeen akkasii waan jiru natti fakkaatu. Beekodha waa akkata bar namni akkamitti isin beekodha inkwaan naafisa maatiin kennu wal beeku miti bar kakalee walitti dhufee qaanii takkatti waliin nyaate iyyuu isin beeku jedhee waliin waakkatu waan fedhe wal godhe jechuudha. Anaaf inni lola hin qabnu. Osoo lola qabaannee osoo anaaf inni lola qabaannee kun ati nagamu lola saniif akkas jedhee jedha. Osoo anaaf inni lola hin qabne an hojii biraa deemee na wani nakkas jedhuuf maybe bakka isin wal loladhanii shamarran asirraa dhaaltee ittaadha itti ta'uu danda'a. Silatti bayaatoo mangadi hawwaa ta'u hidibbat. Anillee karaa hiyyarra deemu anillee karaa isaarra deemaa jechuudha. Yoo akkanatti asirraa jala deemu kun isaa hawwaa ta'e mirga guutuu qaba. Asirraa guutaa nama gargar si poosattatee si faarsuu kanas si baasa taanaan itti cabsi. Gabbaano lamaan yoom qalalli godhiiti. Mee laalaati keessaa waliin dubbadhaati miidiyaa kanarratti onnoon godhinaati. Ani miidiyaa irratti anillee ani naasaanne ko miidiyaa irratti. Ani naasaanne ka haasaate abbaadha egaa haasaate akka haasaate ittaa fixatu. Ani naasaanne ko. Warri modereetara sanarraa goorashi. Of kabajaa. Amma nu haa uffisuu inni illee waan ulfinnaa fiduu nu martuu gaafa duraalee numatu qalal godheetti kenne beekta. An uffisu sana siraata wannoo godhee akkasitti kabaja godhee si adeeffatu wallahi takka wannoo goonu tokko hin jiru. Akkam jettu? Ani waan takka isaa barbaadu akkuma inni nama akka sanitti isa bakkadhaanillee. Nu gosti guutuun uffachuu feena kaama gosti guutuun abbeeronni eessumman adaadaan. Wallahi numatu bar qalal godhee kon jar ammoo gara arsii kanatti birdilibsii 60 fidan nuti birdilibsii 6 kenninaaniin dhugaa seeba guutuu kennaan kan dhugaa jettan kunoon wallahi lazi guutuu kennaa obbisu zarmaalzarii kenna uffisee miilarra jigee onnoo godhu kana miilarra jiguu qofaa miti ji'a tokko guutuu galgala wayita galu abaaboo siibitee galuu qaba. Itaati itti kenne itti murteessina. Tamana jirtu lolte akkamitti abaaboo naa bitee gara. Gadi harkifnaa dhiisisan. Haadha itti goonee gaa harkifna. Sun hattuudha. Waalaikum salaam. Hattuu gadi harkisan. Ani waan jechuu barbaadu. Namni anallee waa godhu hin jiru siillee waa godhu tokko hin jiru. Nama harka dhahee harka duubaan itti dhaaru qabattee deemaa jirti. Wanni sii balleessi wanni sii baddalee hin jiru. Ofii kiyyaa even osoo waan tokko hin nyaanne isii nyaachisee akka namoonni itti kan wajjin jiraachaa ture waa hunda xumure jechuudha. Akkasiin hin dalanne ofii kiyyaa dalagee jaartii jedhee horachaa ture jechuudha. Hadda isiin sin beeku jedhaa jirti afaan guuttattee an akka waan isii waakkadhee mucattiin tama durallee dhuftu sitti meera. Wal lama keenya mucattiin ammallee waamuu nan danda'a. Wanta akkattiin jidduu kiyyaa fayyisiin jiru. Mucattiin dhufte allaayee irra jira harkaan na qabatte argite. Kun waan guddaa miti. Eeggasiin harkaan na qabatte booda immoo ofirraa dhoggee mucattiin baatee deemteerti. Kan ammoo isiin illee argine namoota yeroo sana jira turan argee jira sanniin deemee itti viidiyoo kutee sheer godheeti kana gochuu jira jechuudha. Kun homaa isiif hin godhu argite. Kanaafuu miira keessaa baatee dhaabattee osoo yaadde baay'ee bareedadhee yaadaan waan natti fakkaatee dubbadha. Akka amma waan barbaade haa ta'u akka barbaade haa ta'u ka jirru imaaraatiidha yoo jettu
wallahi billahi jo ani marati miti bakka barbaadu so jiraadhe nama yoo nama kabajjeef nama jaaladhe nada gara deemu sani nama dubatti illee deebuu miti an jaalalasiisiti wanni hin taane hin jiru argite ammallee taanaan aarsaa kafalamuu qabuudha nan kafalaa ammoo yeroo isin afaan illaa fi dubbatte jettu miila keessa gara maaliif haadha manaatii akkanatti dubbachuu hin qabdu argite. Kisiin illaa fi hin dubbanne wallaahi kookii maa duraan illee hin beekna eeguma sibira galtee wal fuutan kana wannoo itti malee duraan akkasiin loltullee akkasiin dubbattullee ma beekta ammallee immoo illaa fi wanni dubbatte hin jiru. Yaa isatu ani siin beeku jedhee akka eeganni siin beeku jedhee anillee san beeku bakka waan jedhu kaaste. Anyways bakka kun waan salphaadha godhe waan salphaadha hin xumurra amma akka gootu ati amma abbeeronni isii nama 9 eessummaan illee nama 10 adaadonni illee nama 6 kanneen hunda laakka'ii obboleessi kan gafaallee 3tu jira kasii oli. Didikkoon illee 3tu jira kanneen maraa walirratti herreegi birdilibsiin haa bitamu wanni ulfinna haatillee abbaalleen kun hundi agartee gaafa duraan intalateen horadhu isinuu wannan jettaniiti walitti nama ta'a wal jabeessaa waliin guddadhaa jenneeti qalal goonee si kennine waan nufiyyuu abbaan hin qaalesin ammootu beekirra kafti bajjaallee warqin damadaaf noomi qottara waan jedhan sani. Waan kana qophaa'ii baadiyyoollee yoo si gargaare si haa gargaaru jaartiin tee jaartii teeti nikaa irraa qabdaa bakki isiin dhayitu hin jirtu gaafa ulfinna kana guuttee waan nu siin jenne kana guuttee dhufte intalatee nutu mana sii fidda ammaaf intalli nagaa qabdii hin jirtii warra bira jirtii hin yaaddayni hin cinqamini waan kanatti qophaa'ii akkasin nu dubbisi jaarsota qabadhu. Yaa moodeetarra irraa fuutu wanni si galaami moodeetarra irraa fuudhamuu qaba gaafa inni ulaagaa kana guutee dhufe moodeetarra adeebistuuf bakka waan baraa naasayin gubbaa kana teette ila mobe an jechu wallahi waan ilmi namaa Kiyya amma kan nu buufsaree nu barka qalbii akka ta'e aarii irraa baatu si goonaa rooti. Wallahi si bilu ati maaf qalladda qoy natti ante. Wallahi si qalladda jiru gijee takka takka miira keessaa baatuuf yaada. Akka ati yaadaa jirtuun beekan. Kanaafuu yoo gorsuma namaaf waan deemaa laata haa deemtu argitee gorsa namaa qabattee deemaa arti ammati. Gorsa nama maaliif qabadhaan nama guddaadha sammuu hongoota na gorsa ba. Maal akkasii ta'uu barbaada maal barbaada ammati. Baadiyyoon nuuf taate maani haakimuun darsaa. Baadiyyoo hin udaanan deemu. Salaamu alaikum baadiyyoo rakkoo qaba wallahi salaamu alaikum yaa jamaa. Haa ta'a boqqollaa nyaateera. Mubarak bali waan bura jenda godhatu argatti. Wallahi baadiyyoo nama taatoti akkasuma. Kira kana midhaan irraa kan jirre kiyyaa qaata see cuufan dadhabee. Afu ya Rabbi maal fide Rabbi ya. Hasbunallah ودون كفلو بوي ولا. Mubarak maal jettati waan kana irratti. Amma dubartii maa nutti galchite nuti amma jaarsummaarra jira dubartiin jilba jaarsummaa laalti manguddoo. Lakki banna maafuu dhiisaateettu maafuu wallahi nama guddaadhi siimuu beentaati. Ayyee kookii waan abbaan kee murteessan jaalattaa miire. Ayyee dubbii nu kennadha nutu isinii xumurrullee xumurraa hiinullee niina kiyya kana booda tirfii isinii qaaqa jettee isin lola jettee wallahi dubbisi harkaa daba jechaadha waan tole waan nu ta'i jenne waan nu godhi jenne godhuudha jechaadha.
Kiyya dhageette ka dubbachuu dandeetta. Waan mubaaraka jedhe dhageette. Maal jettanii hin dhageenye? Mubaaraka irra deebiif. Kookiin harka keenya jirti. Waan nu godhaa jenneen hin gooti. Waan nu ta'a jenneen hin taati. Si ajjeefnallee si fannifnallee yoo itti nuu fannifamti. Ati yoo nama barbaadattamoo lakki simatu abbaadha waan ati jette waan ati murteessite waan ati godhinaan jetteen godha jettamoo nama fidatta nama siifatta. Ayyee maali isin waan dubbatte qabdi waan ta'eef akka inni isin barbaadu isin barbaadu jedhanillee isin barbaadu jettee afaan isiirraa baheera dhiifama wajji. Waan bakka san hin jirru barra kiyya waan mubaaraka isin jedhe seeraan keessatti. Ila isa balleesse ila waan balleesse duratti dhiifama gaafa dhunan jennaan dhiifama gaafa dheeraami baadiyyoo. Jechi kun afaan isiirraa baheemi ani isin barbaadu jetteerti. Isin barbaaduu jennee dhalaan irra fidee akkana godhaa jette kana booda sun barbaaduu jette malee. Isin yoo jettee atamaadha manaa keetiin araaramuu feetamoo hin feetu. Maaf hin feene reen fedhatu araaramuu hin barbaannetti maal godhaati. Kanaafuu nama siifattamoo waan ani isin murteesseen waan ani godhi isin jedheen waan isinillee godhi jette jaalattee narraa fudhattamoo nama biraa siifattaadha gaafii salphaadha. Ayyee nama biraa siifadha Ramadaan ishee godha Ramadaanaa dhufu. Ayyee Ramadaanii waa baadii si waa bayyadaanii wanti kookii si waamti jedhaanii. Ramadaan laayii waa baadii qoodha waamii dhufaa ogaa. Kootu dhufee jaalatti baraarsi kootu dhufee asiin geenne akkam goonarree asii yoo geenne akkam jennaarree akkas jedhanii akkam jennaree yoo akkas jedhan akkam jennaarree hoodhu. As kenni qabi qabne kenni kennine dhayi dhooyne ajjeesin ajjeefna ni yoo qalal godhee anummaan isinii fixee amma kiyyaa maal gootaa mandara keessa deemtee dubbii dheeressite ganaa birdilisii nama diidama uffisuu nama maalii uffisuu yoo anummaan qalal godhee laslas godhee isinii fixee amma boru ganama isiilleen hojiidhaa baatee dhuftee. Waan biraa osoo hin taane baay'ee dhiphachaa ture innillee jecha malee waan biraatiif miti yoo illee fixarratti. Inni inshaallah bakka fedhe dubbataa oolu ka waldhabee siif isa siif haadha manaa keeti isiin isaa waan jennee maana duuba fixatte siin jechuu mirga hin qabu hin danda'ullee jaarsaaf jaartiin yoo wal dhabde kanama salphaan bilbilaan haa ta'u akka ta'e wayitii carraa argattetti fixatti. Manguddoonni kaleessa nutti himatte akkamin nu duuba garagaltee fixattee hin jettu aadaa arsiitii miti. Egalee jaartiin yeroo gaabbiten deebiti jaarsi yeroo gaabben deeffata nikaa yoo buusen deeffata. Amma sa'aatii kanatti daqiiqaa 10 keessatti yoo isinii finne hoo soo manguddummaa garasii gara nan oofin. Ayyee isin dhumate taanaan isin akkasitti rakkoota akkan qabu ani jedhadha rakkoon qabu. Kookii akkamitti? An rakkootti hin qabu ta'a miidiyaa irratti na fixaa fi talafaa suutuma fixanna. Eebarta miidiyaa dhumnaan talafaa dhumatte. Tama miidiyaa tana nuu fixaa ta'an itti deemna inshaallah. Kiyyaa laal tokkoffaa bakka ati manaa kee hin jirretti dubartii biraa mana fiduun dogongora keeti. Atuu jetteerti osoo ati quban qabne shaayii sii fiddee dhuftee harkaan si qabatte sun ammoo harkaan si qabachuun dogongora isiiti. Jaarsa namaa bakka jaartiin hin jirretti dubartiin bira dhayxee harkaan qabachuun dogongora safuudha waan san hin sirreeffatta gara fuulduraatitti. Gocha kanaaf ammoo irra deddeebitee dhiifama isii gaafachuu qabda. Dhiifama qofa osoo hin ta'in obboleettii tiyatana. Mubarak. Ramadaan mana Mubarak baalee jiru hin dhufuu jedhe. Walaa akka seene kinoo gaafa dhuju. Maal gooti darrabsitu? Waan noodiin kuttichaa jedhin ati jaarsaaf jaartiin araaramuu hin feetu osoo anaaf inni wal dhaba feene qabaanne asiiqee ani isaa wal dhaba qaba booda immoo anaaf inni hin fixanna
Yaafta isaa tana booda ammaaf wanni galteen galte tun rakkinni uumamte tun haa furamtuu jedha. Amma sun jaarsa kutteeti. Jaarsa araaraa osoo hin ta'in jaarsa diigumsaaf deemu. Ayyee nama biraa waama dhugaa namni biraa jala jira ramada kiyyaa namni biraa jala jira ol galfachuu hin dandeetta. Waa jala jira namni baay'ee namni gooddanyuu ni. Baaliyyoo nama yoo ofitti hin daballu nuti amma kootu dhufee hin laallu. Yaa sanii bara nu gabaabsu soogga gabaabsini ariifidha. Amma tamiidiyaa irraa miidiyaa marra fixaa fi kaan maal jedhaa jirta. Kaan ammoo keessaan buunee namni nu bilbiluu barbaadamu akkam sila afaan lama dubbachaa jirti barmuu beesiin. Lakki look Bilbila allaa gadi bu'u jennaan Mubaarak. Bilbila allaa gadi bu'u jennaan mujattiin gadi buuti rakkoon qabu. Barsiin jechuun jira. Tamiidiyaa afaan uummataa buute yoo asitti xumurre talafarraa atiifisitu fixata. Digalee laallaan intalli intala hayyuutti. Waan afaan uummataa buute kana nuti afaan uummataa irratti yoo isinii finne talafarraa ammoo amma ta'ee borganama ta'ee siifisitu fixata. An amma gabaabumatti an abbaa murtiiti manguddoodhallee abbaa mucattiitillee ati ammoo ilma kiyyaa soddaadhallee soddaan sodaadha ammoo an akka soddaatitti si laalu akka ilmaatitti si laala waan itti balleessiteef dhiifama gaafatta haadha manaa keetii boruuf ammoo haadha ilmaanii keetii hin beeyta gosa isiillee bakka isiin dhufteellee maatii isiillee beeytaa akka maraa waa maraa hin beeyta tan akkasuma qabatta waan naa gootu haadha manaa kee dhiifama gaafatta. Dhiifama gaafachuu qofa osoo hin taane bilbiltee fi fuutee fiddee suuqa geessitee daaba mormaa naa bittaaf jaartii teetii intala bareedduu tana waan isiin fakkaattu mee ilaali. Si qofaa nama mara itti hawwa nuhuu itti hawwina warri silaa gosaatu warri silaa abbaatu warri silaa obboleeyyanii eessummaniitu maal naa gootaa dhiifama gaafattee bilbiltee fi fuutee suuqa fiddee daaba mormaa bittaaf intala bareedduu tee tanaaf. Akkasi fixattan boru ganama ta'ee saafaa irra galgala irratti ta'ee sa'aatii isinin mijaa'etti deemtanii suuqa geessitee daaba mormaa tokko bittee fi dhiifama gaafatteeni viidiyoo bareedaa tokko waliin waraabdanii gadhiiftanii sanbooda mana galtanii laayivii waliin seentan kookii waan an jedheen hin diddu ati yoo waan kana fudhatta kiyyaa. Kiyyaa biyuutii irraa kaase. Kiyyaan nama mari'achuu tare. No wanni waan biraatiif tare. Tokkotu waan naan jedha diyaasfoora Ameerikaa kana homa gootan godhaa walii araarsaa'edha. Inshaallah malee isin araarsina. Waan isin jettan nyaara deemuu beeyanii rakkoo takka hin qabu. Fudhattee? Waan jaasin adda arganii yaa muyyattiin tama dura illee yeroo isin jirtu illee dhuftu waan ta'eef kun yoo rakkoo hin qabu ani fudhadheen jedha waan isin naan jettan. Ulfaadhu galatoome rabbi si haa kabaju kabajamii. Hayyee Mubaarak. 2,000 ta'uu hin qabu 5,000 ta'uu hin qabu 3,000 ta'uu hin qabu 1,500 ta'uu hin qabu suuqa waliin fiddee deemtanii indaaqimaachuu 300 diraam liyoon ይችላል 200 diraam liyoon ይችላል 500 diraam liyoon ይችላል. Waan isiin jaalatte boru godhii fi gammachiisii viidiyoo bareedaa waraabadhaa gadi dhiifadhaa boramootuu laabii seenaa waliin achirra isin arginaa kookii endeetno taan suuta dubbanna yeneenna Ta'e jettee beeka. Muree rakkoon qabu garuu dhiifamallee taati bor jette tanatti yaani ji'a tokko booda malee bahuu hin danda'u ji'aan booda jechuudha. Yaani bultii 25 booda. Madaamin teessina jamtii mere sa'a takkaaf sa'a lamaaf yoo gadi baate. Laala jechuun naayyamu naayyamti garuu fagoon jira waan ta'eef natti hin tolu. Ana budaabiin jira akka faggaatu warras keessa jiran hin beekanii. Ani bultii 25 booda. Okay. Kiyyaa budaabii dhaquu dandeettaati? Yoo akkasillee taate. Maal jetta? Abudaabii dhaquu dandeettaa? Maaltu na dhoggaree ana budaabii dhaquu na dhoggu hin jiru. Illakki jechuun sitti tola dhaquun sirraan fagaatuuf dhaquu maal wanni dhaquu rakkoon qabu. Konkolaataan hin jira konkolaataan hin deemu. Okay, erga konkolaataan jiraatee sa'aatii inni dhufetti waan amma Mubaarak jedhe kana qabatee haa dhufu dhiisira mudaan nuti hin gachina. Waan amma jedhe kana qabatee haa dhufu waan Mubaarak jedhe kana waliin gabbaatanii sa'a takkaaf waan qabatee dhufe viidiyoo takka waliin reedanii
atillee qalbii takkaan kiyyaa teettee eeguudha isiilleen dalagaa ofii geeffattee ol bira haa dhuftu karaa kanaa yoo itti deemne bareeda tataan itoo ofte qabbuune keessaan waan jiru haasoo inni bareeda na fakkaate muufee maal jedhe. Maashaallah dha wallah waan bareeda wanni barbaannu kana sheexaanni jidduu seenuun namni walirraa wannochuun gaarii miti sii galee. Kiyyaa yoo dandeette boru sa'aatii misaa irratti naannoo isiin jirtu dhaqiiti achumaan isiilleen sitti gadi haa baatuuti abraachuu misaa minaan biluunaa isiin dhufuu hin dandeetti namuu beekaa dubbiidhaan isaati malee dhufuu hin dandeetti isin argite maal bakka hojii isin jirtu argite ijoollee bira jirti waan ta'eef bakka hojii jirtu dhufuu hin dandeessi argite abudaabiillee hin jirtu kana waan ta'eef waan jiru dhugaa eega dubbii kennatti dhugaa jirtu akkasitti turraa baaftanii bareeda garuu abudaabiillee hin jirtu. Googishaa bakka hojii hin jirtu maanu sobda. Giraaraan takka nama supheen beeku jireenya kiyya irratti wallahi abdaabiin jiran bakka hojiin jiru. Amma mana madaamii jirta mee viidiyoo nu mul'isa iyyee mana madaamii keessa ga'e. Wallahi bakka hojiin jira. Manni madaamiin beesaa godhi mana madaamiin nu agarsiisa. Kookii mana madaamiin nu agarsiisa hin beekaa mana madaamii yan. Anillee hin beeku. Kilaasii keessa jira bakka gadi hin bu'amu sa'aatii ribaati ko. Mee kilaasii achi qabi hin beeksisi kilaasii mana madaamii hin beeksifti mee kilaasii machi qabi ani hin beeka kilaasii mayyuu caafame nu agarsiisa. Sinyalo. Sini himee bultii 25 booda ta'e rakkoon qabu. Kan mo'amaa jechuun yaani bakka miidiyaa sana eegaluun fixan taane naasuudhaan hojii. Garuu agas kiyyaa dandeettee meeshaa kookii akka wal jaalatan hin beekaa. Qalbii himisi dandeetti. Miinatti mirabuma keetii dhimma dandeettaa gin. Inni illee ganda keessaa deddeematu jechaadha akkasanitti. Yaa. Entau kookii wallahi. Amma gitteen ga'ee jira. Indeemu coomini kana booda dhalaa wajjin argitu godhe. Ani hin beekaa. Bakka amma akkas Mubarak. Dhumate kookii amma waan akkasii dhiisi. Abboon baalii yoo ta'e yaakiif. Ayyee shi bakka maashaallah jechuun dubbiin. Akka godhe shi kookii bakka boru nagee maatiin fayyadu. Bakka boru akkas gochuu barbaanna maaliifi guyyaa ajaa'ibaa dabarsaa boru waliin. Kiyyaa. Kana booda qilleensi jidduu keessan akka hin seenne. Eshi? Ani rakkoo takka hin qabu maaliif amma isin dhugumaan yoo achi jiraatte ana budaabii deemuu hin danda'a. Inni dhufa jetteerti kun bakka boru wal argitan. Guyyaa 25 booda dhaarte ban. No amma jettee ban dhumarteera bakka hin dhufti boru. Guyyaa 25 booda jette saa kookii. Boru jette boruun dhufa jette. Inde? Yoo na hayyamte dhufa rakkoon qabu boruu na hayyamte. Waatu mana jira koi. Waatu mana jira. Akka isiin boruu dhuftu hin barbaanne. A'uudhu billah. Wallahi waan akkasii takka hin jiru rabbi. Nagee baxawaatii ji. Baxawaatii ji akka wannoo taaksii isatu kafala bakka yalla. Wallahi waan takka hin jiramu rabbi qabeessu. Mata diftan nagaumaati. Qoflaa jiran xumurree jira boru akkasii wal argaa kiyyaadha yookaan dhayxee fuudhuu yookaan taaksii erguu fi ati wannoo godhe bakka boru waan san godha. Okay? Jaaladha waan isin jettan rakkoon qabu. Garuu isin amma muudii qabachuu jirti wanna asuma mihu qabdan argitee. Hin qabattu muudii hin qabattu atummaa muudii atummaa yoo qabataa jiraatte malee intalli baalee waan akkasii hin beektu. Yoo baalee lijoochu koo araadaa naachuu shamarri baalee dhiira kenna 10 taati takkattiin. Miyaara guutuun nagara yaara gaallu miyaara guutuun nagara yaara gu. Nu sagateen dhiira baaleeti malee shamarri baalee araadaadha baate. Waan akkanaa kanan hin safatan. Kookii hin dogongore? Akkasii hin goona jennaan hin godhanii hin goonu jennaan hin godhan bakka akkasii. Shartatti jedhe waan san godhuu diduu fi mee godhuu haadhii sun argina yoo duula addunyaa kana Rakkootti jiru tokkos godhaffa. yoo duula addunyaa kana tokkoffaa duula ittiin banin Ani saat dubbadhu. Salaamu alaikum. Baaliyyoo galchee